Carraa dhufuu nagayaan harkattan, ulfaadhaa hundinuu, baga nagayaan dhuftan. Guyyaan har'aa kuni akkuma agartan guyyaa eebba haflaa jama'aa bustaanii. Allahu Akbar. Assalaamu alaikum. Kana si argamtan warri carraa dhufuu nagayaan harkattan, ulfaadhaa hundinuu, baga nagayaan dhuftan. Guyyaan har'aa kuni akkuma agartan guyyaa eebba haflaa jama'aa bustaanii. Laffaatii barana itti laffa'anii dadhabnee ifannee osoo hin ja'inii kunoo firii isaanii har'a agarsiisanii, beekumsaaf hamilee akkarra harkattanii abdii guddaan qaba gama kiyyaananii, abdii guddaan qaba gama kiyyaananii. Jamaa kana ibsu yeroo nuun hin fuutu, gara qophii dhufee achi siinaa kutu. Wanniin qabee dhufe dura akka hubattu bu'aa barachuuti ilma namaaf taatu. Akkuma Rabbiinu Qura'aanaan dubbatu, akkuma Rabbiinu Qura'aanaan dubbatu, gochaaf jecha dura akkanii barattu je'eeti dubbate Rabbiin ergamattu, je'eeti dubbate Rabbiin ergamattu. Allahu Akbar. Ayaa kana irraa wanti nu hubannu gochaaf jecha dura barnoota akka barannu, erga saniin booda hojii akka hojjannu, erga saniin booda hojii akka hojjannu. Allahu Akbar. Warra beeku ilmi namayyuu kabajaa, Rabbiitu ol fuudhe tan isaa jarajaa, jiruun isaa hundi isaaf taati mijjaa, hin jiraatu yoomuu namaaf ta'ee fijjaa, hin jiraatu yoomuu namaaf ta'ee fijjaa. Allahu Akbar. Keessaa'u ey barnoota diinii barachuudhaaf jettee manaa gabbaanaanii kabajaa tanteetiif malaayikaan rahmaanii lafarra siifafan bargoblaa isaanii, lafarra siifafan bargoblaa isaanii. Allahu Akbar. Seenaan carraa kana deemi karaa ilmii wanta hin arganne bulchaan biyya kamii, hangam yoo fagaatees wanni irra deeman isaan kun oruumii, wanni irra deeman isaan kun oruumii. Allahu Akbar. Kanaaf haa barannu barnoota shari'aa hunduma caalchisee isaa qaba bu'aa. Barnootaaf qophaa'aa hundinuu qophaa'aa, barnootaaf qophaa'uuf hundinuu qophaa'aa. Allahu Akbar. Barnoonni shari'aa hin qabaatu fakkii, barnoonni shari'aa hin qabaatu fakkii, daaraa godhee haqa hunda shakkiif shirkii, itti hima dhugaa lafa jirtu likkii, itti hima dhugaa lafa jirtu likkii. Allahu Akbar. Barnoonni diin keenyaa akkanatti tola. Koottaatii qaraa hundi aalii, koottaatii qaraa hundi aalii ollaa, masgidaaf sheekaniis hedduu qabnaa tuulaa, Rabbiif qaraasisan hin fudhatan callaa, Rabbiif qaraasisan hin fudhatan callaa. Allahu Akbar. Hundi ni beeytanii kan qeyroo fi qarree rakkoo bara dheeraaf duraan keessa turre, erga jama'aa bustaan asitti ijaarree galanni kansaati waa hedduu dabarre, galanni kansaati waa hedduu dabarre. Allahu Akbar. Rakkoo sheekaniitiis ni qabnaa bar durii, alhamdulillaahi kunoo har'a shukrii, sheekan hedduu qabnaa fakkii akka bahaarii, sheekan hedduu qabnaa fakkii akka bahaarii. Allahu Akbar. Osoo niifi qabnu sheekan akkanaati barnoota yoo dhiifne dhagahi yaa ukhti, Rabbiin nu gaafata bar guyyaa boruuti, gaafii san deebisuuf hin qabnu dandeeyti, ammuma qophaa'uun nurraa hi eeggamti, ammuma qophaa'uun nurraa hi eeggamti. Allahu Akbar. Keessaa'u nu ijoolleen shamaraa taphachuudha qabna akka malee shoora, uffannaa keessattis hordofuudha qabna kan diin keenyaa seera, hordofuudha qabna kan diin keenyaa seera. Faashiina hordofuu hin se'in hariifa, fuula waa dibanii jijjiirratuu bifa, tan maqaaf beekaniif tan hin beekne cufa, kun hundi isiitu wallaalarraa dhufa, kun hundi isiitu wallaalarraa dhufa. Allahu Akbar. Faranjiif naggada nuti nuuf dibata, yeroo waa xiqqoodhaaf bareeda fakkaata, booda ammoo garuu fuula kee fokkota, gumaa fuula keetii faranji gaafattaa, gumaa fuula keetii faranji gaafattaa. Allahu Akbar. Bareeduudhaaf jettee bareeda if kuttee coraa kee haphiftee feestaala fakkaatee booda if harkuudhaaf atuu if jibbitee, booda if harkuudhaaf atuu if jibbitee waaf ittiin hambisu abbaan if rukutee ammaaliin siif godha sumaaf fit taphate, akkana waan taatu way silaa baratte, akkana waan taatu way silaa baratte. Allahu Akbar. Shari'aa khilaaftee waan hin taane laaqaa bakka shiraaf sharrii hunda isii dhaqaa amantiif islaama yoos ilaalan maqaa hojiin tee gurraatti fokkottuu kaqaqaa diin islaamaa irraa nama gooti baqa diin islaamaa irraa nama gooti baqa. Allahu Akbar. Taa'i lakkii gurbaa, taa'i lakkii uktii, faashina hordofuun sirraa'ii fokkotti, kottuutii baradhu amantii tanteeti, ittiini milkooyta bar guyyaa baruuti. Ittiini milkooyta bar guyyaa baruuti. Sitti hime kunoo ani gama kooti, fudhattuus fudhatte didduus malakeeti. Fudhattuus fudhatte didduus malakeeti. Allahu Akbar. Yaada koo xumuruuf fuula gaddeebi'ee wiliiniin xumuraa takka lama je'ee ustaazota keenya warriin nun laffe'ee gargar bahuu keenyaaf garaan koo nanahee wal harkuu hin hafnu yooni rabbiin je'ee wal harkuu hin hafnu yooni rabbiif je'e. Allahu Akbar. Nagayaaf jaalala walin nu haa fidu haa qabu sinirraa ijjan taane baddu haasidaa fi histii warra waa faradu gammachuun harkini yoomillee haa gaddu gammachuun harkini yoomillee haa gaddu. Allahu Akbar. Asirrattiin dhaabaa wilii dubbiin gahee assalaamu alaikum nagayatti jee assalaamu alaikum nagayatti jee. Allahu Akbar. Allahu Akbar.